Gaggabaa du'uu gaa dhalaa bareeda arginaan abbo uff abbo intala tana akkamiin nambara irraa fudhadha, abbo intala tana akkamiin dubbisa jedhee qalbii keessa yaada jechuudha. Akkasi wallaahi duuba maali maal kanuma mee maal na gaafachuun na yaamtan? Aboo nuyi dubbii qabnaa. Hayyee. Atiin kun hojjannu si agarru waqti cufaa dhaluun bul deemte. Malee dhala kan jaalatamaa wanni kuni. Wallaahi billahi. Ma kan jaalattatiin duumi warraallee hin qabdaa. Niitii tanteetiyyuu hin qabdaa. Dhala kan guddoo zayiti jaalatamaa wanni kuni. Aboo kun namni kun woolee lama qabu. Ilmaan Yaa Rabbi sadii. waan wanni kun beektaa waan naa rabbiin namni cuftinu fedhii rabbiin isaaf kenne qaba hin beektaa miti. Na fahamtaam iftiin saahibi. Namni cuftinu fedhii rabbiin kenneef qaba. Namni cuftinu yaani kun sigaaraa afuufuu, kun caatii nyaata. Anaallee rabbiin duniyaa kanarraa dhaltuu jaaladha. Akka malee dhaltuu jaaladha. Du'eeyyuu akka malee dhaltuu jaaladha. Baay'ee baay'ee tokko jaaladha. Duuba akkaataa jaalala itti isii qabsiisan, fakkeenyaaf dhaltuu takka yoo jaalatte akkamitti akka ati jaalala qabsiiftu si barsiisuu danda'a. Mu'allimuu keessan. Akkamitti mee na ta'uu barsiisi danda'a. kan keessa nu barsiisi mee. Akkasuma ammoo baay'ee Jaalala. dhaltuu jaaladha Si dhugaa. ati maal tuchitee fi akkas si Maan jaalattii warri- maan akka maan akkan irra jaalatte mal. Maan jecnaa. Akkam goota hin beektaa? Fakkeenyaaf dhaltuu takka yoo jaalatte, yoo jaalatte fakkeenyaaf jalqaba jaalala isii san ittiin himin. Jaalala isii jaalattu san argite ittiin himin. Daddafteetiin as si Yoo jaaladha. ittiin himne akkamiin si jaalatti siin Eegi dhooma ka sirra sitti hima ee daddaftee an si jaaladha, an akkas ta'a, an maal ta'a jettee daddaftee hin cabiniif. Diqqoo guyyaa tokko qofa hee jettee salaam aleekum hayyee akkam nagaa jettee bira lufta. Guyyaa lammaffaa yoo itti dhufte inumaayyuu hin salaamtu, zim jettee bira lufta. Na fahamtaa miti? Hin salaamtu, akkanuma cal jettee bira lufta. Dhageette bira lufta. Yeroo ati gaafa jalqabaa salaama bareeda tokko salaamtee kaate, guyyaa lammata wal agartan ammoo bira luftee miti. Wayita bira luftu kana har'a gurbaan kun gaafa kaan na salaame, har'a akkamiin na bira lufe osoo nan salaamin jettee qalbii yaanii qalbii keessa si qaabatti jechuudha. Guyyaa lammataallee babbareeddee waan urgaa'u wayii fa diddibattee, uffatallee yoo hin qabaatin illee namarraallee yoo waan ergifattullee taate ergifattee bira dhaqxe jechuun itti mul'atte iddoo isiin itti argamtu yookaan waa fakkeenyaaf iddoo isiin suppermaarketii irraa yookaan dukkaa wayyaa ta'u waa hunda walumaa galatti iddoo isiin baay'inaan itti argamtu deemtee bakka isii wal arguu dandeettan jechuudha. Deemtee bas hafuura urgaayaa haala qabduun uffata babbareeda uffattee bira dhaqxe. Gaafa duraa nagaan gaafannee miti. Har'allee guyyaa sadaffaatiif illee bas hayyee akkam midhaaddu jettee guyyaa sadaffaa kanaaf illee hin dubbiftaan. Nagaa fayyaa jettee nagaa bareeda tokko siif deebi'u. Sanii achi ammoo har'a gaafa duraa na salaamee deebee gaafa lammaffaan argu nabbooni na bira lufe, har'a ammoo deebiillee na salaame jettee qalbii keessa yaabda. Sanii achi hafuurri ati urgaan ati diddibattee tullee ittidha. Na fahamtaa miti? Erga sanii ammoo yoo si biraa deemte, yoo fakkeenyaaf nama biraa bira dhattee akka tasaa osoo karaa deemtu fa'a hafuura gaafa duraa sirraa itti dhaye san argite, yoo hafuurri sun nama biraa irraallee itti dhaye isiin si qaabatti akka ati gaafa duraa itti salaamte saniif, akka ati bareedatii yaa midhaaddu jettee jechuun isii dubbifte kanaafi hafuurri sun yoo itti dhayee jedhe agarte si qaabatti, bas si qaabatti, jaalala keessa seenuu eegale. Na fahamtaa miti? Jaalala keessa seenuu eegale. Sanaa achi guyyaa sadaffaa farfaffaa ittuma dhuftee nagaa gaafattee akka durii irrallee itti dhiyaattee nagaa gaafattee waan jaalalaa ittiin himtu beekiyya. Akka isi garuu atamma hin jaalattaa miti, fakkeenyaaf ittiin himtu si jaaladhan jettuun. Namni kenna yeroo dhiirri kenna yeroo ammaa kana beektaa baay'een isaanii akkanuma bira dhufanii baay'ee midhaaddu mee nambaa kan kennaa lakkoofsa keenaa kenna maal maal jetteetiin nambara kadhate. Akkas taate abboo wallaahi si jaaladhaan siif du'aara maal maal jette jetteetiin dubbifti jalqaba waanraayyuu. Ati dubartii takka waliigala jaalatuuf yookaan akka isiin si jaalattu godhuufi jalqaba waan gootu godhi, jaalala isii qabsiisa. Fahamte? Jaalala isii qabsiifte jechuudha. Sanaa achi erga jaalala isii qabsiifte wama gootu godhi, hafuura haal urgaayii shittoo urgaa babbareeda tokko godhadhu jechuun biifadhuuti. Akkasuma ammoo waan babbareeda jechuun akka nama maallaqa qabuufa uf godhiiti. Akkasi dubbisi, jaalala qabsiisi. Sanii achi ammoo waan jaalattu san Itti himta jechuudha. Warra si gaafadhoo agootini dubbiin obasini. Ammoo jaatin intalti ati yaalattu bareedduu hin taatini ammoo isin si yaalatti ati yaalattu illee beeka. Maa hin agarsiisin baadhoo. Akkasii amma akkam akkam yaana akkam. Fakkeenyaaf isiin hin bareeddu ati hin bareeddu. Waan kana maal godhu isiin ammoo si jaalatte ati hin jaalattu. Akkas ammoo hin jaaladha ammoo hin agarsiisu. Oo isiin hin bareeddi moo hin fokkatu. Zayd yaana of gadhiisiti. Akka malee namaa jechuun wanni. Nam keessa babbaate. Saattaa akkasii san hin dhooftaaf kaadha. Hin dhooftaaf kaa maal goota. Na fahamtee? Yoo hin jaalannellee yoo fakkeenyaaf isiin si jaalattu ka ati hin jaalatini indee jaalala irraa baafta kaa guyyaa lamaaf takka dhukkee irraa kaafte kaa. Akkas goota kaa maal goota ree abbaan rabbi rahmata nu haa godhu. Kanaaf anamma dubartii bareeda yoo arge jechuudha. Jaalala dubartii irraa kan ka'e dubartii bareeda yoo arge hin gaggabaayyuu. Na fahamte? Atiin. Ee dubartii bareeda arginaan hin gaggabaayyuu an ufuyyuu wallaala waan si ajaa'ibu. Dubra akka malee fedha akka malee fedha namni. Baay'ee baay'ee tokko Akka wallaahi. malee fedha. An hin beeku. Rabsi qarqaariin akka malee fedha. Dhugumaan kabsaa jigdee lafatti. Hin gaggabaayyuu du'uu gaayyuu dhalaa bareeda arginaan abboo uff abboo intala tana akkamiin nambara irraa fudhadha abboo intala tana akkamiin dubbisa jedhee qalbii keessa yaada jechuudha. Isii arginaan hin gaggabaayyuu. Waan nama ajaa'ibu. Ajaa'iba, Waan kana ajaa'iba. hundi Wanni kun hundi waan keenyaayyuu akka fedhii malee rabbiin nuu kenne qabnaa miti. Kanaaf Ajaa'iba wanni kun. Ammoo Ajaa'iba. hunda saamiti beek. Saamiti namni akkasii. Dhalum callaa garte ati waan dhibee. Dhalum callaa argee. Lakka ajaa'iba wanni sun akka malee waan akka Kanuma na ajaa'iba. gaafachuuf wanni Ee jettanii. kanuma si gaafanne. Ee. Hayyee galatooma. Ayo. Abboo ani hin beeku waan ta'eyyuu dhaltuu bareeda arginaan bas gaggabuma kaan. Gaggaba. Kabisa. Kaawuma jedheetuma gaggaba. Wallaahi imtixaan Imtixaana maarree. Waan si ajaa'ibu. Waan ajaa'iba tokko. Ajaa'iba. Gaggaba gaggaba. Beeka yaama pointer sun. Mucaan itti argannaa gaggaba. Gaggaba. Beeka yaa. Abboo intala intala. Please please laal gurbaan si argee gaggabe kootu nu gargaarime please. Amni si qarqaaruuf na yaamte moo? Maal ta'e isa gargaarri?